haasawa jalmarro dirribaa haasawerraa hin eegala osoo woboon baddee woboon dhabamtee woboon hin jirtu jettee piippiin lafa dhiittee waa'ee woboo ammaa boodan kaasinaa nu gayaa abadan hin barbaannu waa'ee woboon dubbatinaa woboon tuun galtee tuun gantee tuun duutee awwaalamtee marroon baqqaa baqatee Uganda jira osoo janiiti kunu jalmarroo dirribaa miidiyaa addunyaa Associated Press miidiyaa Faransaay beekama addunyaan guutuu miliyoonaan namni jala yaa'u futtuk jees beeku. Hoogganaa waraana bilisummaa Oromoo Jaalle Marroo Dirribaan Tibbaa kana miidiyaa guddicha Associated Press jedhamu kun miidiyaa Faransaay kan addunyaan guutuun beektu irratti yaada kennate dhimmi inni irratti yaada kennate illee maqaa balleessaa gahuma miidiyaa saniitiin warri mootummaadha waraana bilisummaa Oromootu uummata irratti waan akkana raawwata uummata akkana godha jechuudhaan maqaa balleessii waraana bilisummaa Oromoo irratti deemaatiin ture dura dhaabbachuudhaaf jecha miidiyaa kana irratti argame Jaalle Marroo Dirribaan yaada kennateen akka jedhetti waraanni bilisummaa Oromoo mirga isaa gaafata uummanni inni qabsaa'uuf illee uummatuma ammaan kana maqaa isaatiin homiin haala kanaan irratti deemaatiin jirtu kanadha kanaaf nuti uummata nagayaa irraa dhimma hin qabnu kan nuti dhimma irraa qabnu warra mootummaadha kan uummata keenya dararaatiin jiru gidirtaatiin jiru akka fedhetti yeruma fedhetti kumaara irratti taphataatiin jiru kanarraa dhimma qabna malee warra kanaa miti warra kanarraa ummata nagaa ummata qulqulluu waraanni keenya tuqurraa bilisa jechuudhaan achi gubbatti yaada kennate dubbiin inni achi gubbatti dubbate sun ammoo baay'ee namoota gammachiisee Jaalle Marroo Dirribaan afaan faranjiitiin haala kanaan yeroo inni dhimma sabaatii fi qabsoo waraanni bilisummaa Oromootti jiru irratti dubbatu namoota baay'ee gammachiisullee garii namoota keessafuu warra diyaaspooraa tokko tokko kan qabsoo Oromoo deegarra jedhan aarsuun hin oolle maaliif akka warri sun aarullee beekuu baannu garuu akkuma Jaalle Marroo Dirribaan barri 2026 seenee yaada kennate qabsoo bara kana goolabbii itti goone jechuudhaan dubbateetti ololli garagaraa irratti oofamaatiin ture gamaa gamana yaadonni garagaraa irratti ka'uudhaan Jaalle Marroo Dirribaa irratti komiin guddaan banameetiin ture haa ta'u garuu Jaalle Marroo Dirribaa ji'a dabre kana dhumarra yookaan Feebruaarii jalqabarra jechuudha yaada inni Associated Press waliin kenne kana ilaalchisuudhaan diyaaspooraan tokko tokko yaada hin taane kennataniitiin Jaalle Marroon kadhateetiin Associated Pressiin ofitti yaameetiin haala kanatti miidiyaa irratti mul'ate hinjiru Jaalle Marroonii uf jajjabeessuudhaaf kana godhataa jedhanii olola garagaraa irratti oofanii kanuma ilaalchisuudhaan kaabbu taatellee waan afaan isin diyaaspooraa taatanii biyya faranjii keessa waggaa meeqa jiraattanii afaan faranjiidhaa dubbachuu yookaan afaan English dubbachuu dadhabdan inni biyya keessa yookaan bosona keessa taa'eetiin afaan faranjii takkaa isin hin dhagahin kana dubbachuutu isin aarsimu maali jechuudhaan kaabbu taala yaada irraa kana taatiin jira kabajamtoota jaalatamtoota dhaggeeffattoota keenya dhaggeeffachaa turtiin waliin taasisan affeerraa keenya. Laal korma dhugaa booratu biyyeen ijambuutu jette Oromoon ogeeyyiin namni dhugaayyoo qabsaa'e dhugaayyoo saba isaatiif hadoode dhugaaf yoo bahe wallaahi numa injifata kan gartee diyaaspooraan irra duulee maal je'ee way marroon qaanee way marroon salphate way marroon kana ta'e jechuu turan alhamdulillaahi rabbil aalamiin faah jee as bahee jechuu baga salphattan baga qaanoytan baga xiqqaati warri tokkummaa Oromoon feene warri tokkummaa Oromootti hin haajamne warri Oromoo waliigaluun isaan biratti dhukkuba warra Oromoon wal jala deemuun isaan bira dhukkuba baga qaanoytan baga salphattanii jechuu ummanni Oromoo wal dhageeffatee jira yeroo ammatti qabsoon Oromoo diyaaspoora keessaa baatee biyya galtee jirti qabsoon biyya jirti kana diyaaspooraan nuti yaada kennachuu dandeenyu qabeenya keenyaan gargaaru dadhabnu afaan keenya waliin qabannee tiktookii fi yuutuubii fi feesbuuk irra iyyuu qofaa jechuudha kanaa booda hoogganaan qabsoo biyya jira qabsoon biyya jirti kana kamir kaneessi Marroo Dirribaati kakka jaawar maammakkanaa taayyee dandayaati warra lubbuu fi kennee bineensa dura dhaabbatee hidhamee abadan jee ichi taa'u jiru jechuudha saniifu ummanni keenya wanni beekuu qabdan qabsoon ta'e sirri deemu jirti mootummaan har'a kaatee har'a jiiddu hin jirtu qabsoon teenya lafa qabattee deemu jirti jechuudha qabsoo biyya keessaa qabaachuun wanni qabsaa'onni Oromoo biyya alaa tanarraa rakkachaa turan wanni qabsaa'onni Oromoo cinqamaa fi turan miila qabsoon akkamitti Oromiyaa keessa kaayyatti qabsoo Oromiyaa keessa galte qabsoo biyya galte ganaas deebifnee Awurooppaa fi Ameerikaa Minisootaadhaa irraa dhiichisuu barbaadanii hin danda'amu jechuudha.